video kanaan we will discuss about AI. Bu'uura AI irraa haga advanced AI tti gadi fageenyaan ni ilaalla. Videoon kun video baay'ee barbaachisaa ta'edha. Artificial intelligence seeraan fayyadamuuf waa'ee isaa gadi fageenyaan beekuun dirqamadha. So videoon kun dhugaa naamanaa baratootaaf, barsiisotaaf, hojjettootaaf, content creatorootaaf akkasumallee namoota addunyaa dijitaalaa kana keessatti milkaa'uu barbaadan kamiif baay'ee barbaachisaadha. So namni videoon kun gargee kamiyyuu video kana agarumaatti ilaala. Chaanaalii kanaan waa'ee saayinsii teknooloojii, waa'ee AI, odeeffannoo barnootaa fi barnoota afaan keenya afaan Oromootiin isiniif qooda. Please chaanaalii kana subscribe gochuun maatii kanatti makamaa. Akkasumas bilbila keessan irraa VPN yoo qabaattan please VPN keessan on gochuun video kana agarumaatti ilaala. Waan kana gootaniif hedduu galatooma. Okay, so what is artificial intelligence mean? Maal jechuudha AI jechuun? So gabaabaatti AI jechuun damee saayinsii kompiitaraa ta'ee kan maashinoonni akka namaa yaadan, akka namaa akka baratanii fi akka namaa akka murteessan irratti kan xiyyeeffatudha jechuudha. Damee saayinsii kompiitaraa ta'ee kan maashinoonni akka namaa yaadan, akka namaa akka baratanii fi akka namaa akka xiinxalan irratti kan xiyyeeffatu jechuudha. So akkuma sammuun namaa neuroonii fayyadamuun waa xiinxalu, waa baratu akkasumallee waa yaadu, artificial intelligencenis neuroonii namtolchee fayyadamuun fakkeenyaaf neuroonii artificial neural network jedhamuun waan haaraa barataa akkasumallee waan haaraa xiinxalaa, waan haaraa yaada jechuudha. So kanaan dura osoo AI kun hin ba'in dura kompiitaroonni qajeelfama yookiin ruulii namni barreessuu qofa hordofu turan. Har'a garuu AI systems can learn directly from data and they improve their own performance over time. Hojii isaanii ofii isaaniitti of fooyyessu jechuudha. Akkasumas waan haaraa barachuuf yeroo hundumaa update of godhu jechuudha. Waan haaraa barachuuf yeroo hundumaa of haaressu jechuudha. Fakkeenyaaf ChatGPT waggaa irraa jiruu fi ChatGPT amma jiru tokko miti. ChatGPT irraa jiruu fi amma jiru tokko miti. Haa ta'u malee namni garuu akka ChatGPT sabsaa jiru kanatti isa waliin deemuu hin dandeenye jechuudha. Just we are still on the basic. ChatGPT garuu yeroo hundumaa ofiisaa fooyyessaa jechuudha. So AI gaafa jennu roobootii duwwaa miti. They exist inside your smartphone, your computer, application garaagaraa keessa jiru. Fakkeenyaaf TikTok keessa jiru, YouTube keessa jiru. Kanneen biroos AI kana fayyadamuun video nuti jaallannu recommend nu godhu jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa YouTube ilaaltanii, gaafa TikTok ilaaltanii AI kanatu amala keessan qoratee maal jaallattan, video kamii akka jaallattan adda baasee isinii erga jechuudha. So osoo nuti hin beekin, osoo nuti hin hubatin guyyaa guyyaatti AI fayyadamaa oola jechuudha. Baay'een keessan garuu gaafa ChatGPT search gootan qofa AI fayyadamtu isinitti fakkaata. Miti. Okay, even AI maal akka barbaadan illee maal akka jaallattan illee adda baasee beeka jechuudha. So barattoonni haala kamiin barnoota isaaniitiif AI fayyadamuu danda'u. AI kanneen akka ChatGPT, Gemini AI, DeepSeek fi Grok isaan kun barattootaaf AI baay'ee murteessoo ta'anidha. Yaada ulfaataa ta'e wayii, yaada hubachuudhaaf sin rakkisu wayii gaaffii gaafachuu fi ibsa argachuuf sin gargaara jechuudha. Easy. Fakkeenyaaf explain Newton's third law, explain force, explain Pythagoras theorem. This is for beginners. Akkasumallee short katiidhaan hubachuuf kitaabota gurguddoo ta'an gabaabsinee keessumaa yeroo qormaataa exam based goone akka hubannuuf isin gargaara jechuudha. So akkasumas qormaataaf of qopheessuu fi gaaffiiwwan shaakalaa uumuuf isin gargaara jechuudha. Okay, akkasumallee koodii barreessuudhaaf barattoonni yeroo baay'ee barattoonni saayinsii teknooloojii baratan yeroo baay'ee koodii barreessuudhaaf they use AI. Projektii hojjechuudhaaf, presenteeshinii qopheessuudhaaf fi barataan hedduun yeroo ammaa kanatti AI fayyadama jechuudha. So AI bakka hojii hundumaa jira. Fayyaa keessa jira. Okay, haga hojii doktoraa bakka hojjechuutti gayyaraama jechuudha. Qonna keessatti oomisha tilmaamuu fi qulqullina biyyee fi bishaanii hordofuu. Qonna keessatti AI kun hojii guddaa hojjechaa jira jechuudha. Akkasumallee geejjiba keessatti tiraafika hir'isuudhaaf Itoophiyaan lammatti ni galle. Biyyoonni Ameerikaa, biyyoonni Chaayinaa kun kaameraan isaanii AI waa hordofa jechuudha. Biyyoonni AI irratti invest godhan hedduun isaanii ariitiidhaan guddachaa jiru jechuudha.
fakkeenyaaf kanneen akka Chaayinaa, Indii, USA, biyyoonni Afrikaa garaagaraa AI irratti investi gochuun kisaaraan qabu jechuudha. So AI'n baay'ee saffisaa jira. Haa ta'u malee akkuma isin jedhe nuti baay'ee duubatti hafaa jira jechuudha. Gara fuulduraatti AI'n hojii namaa fudhata. Dhugaadha kun. So garuu nuti haala sanaan yoo qopheessine akkaataatti AI itti fayyadamnu yoo beekne qarshii argachuudhaafis AI irratti taayimii keessa invest godha. Namni AI irratti invest godhee hin kasaaru kun beezikiidha. Gara fuulduraatti bal'inaan AI fayyadamuun akkaataatti piroojeektiitti hojjettan, riisarchiitti hojjettan, even qarshiitti argattan. Afaan Oromootiin isin hima waan akkasii afaan Oromootiin daguu barbaaddu yoo ta'e iddoo sodii jirtu kanaaf please channel kana subscribe godha. Nu hordofaa isin jenna support ni godha. YouTube kana irratti waa'ee AI, waa'ee teknooloojii, waa'ee saayinsii afaan Oromootiin gadi fageenyaan isin barsiisna. Please subscribe ni godha. Nu hordofaa isin jenna. Thank you so much. Horaa bulaa.